Addunyaa tanarratti inni godhu gammachuu obboleessa isaa irratti yookiin qalbii gammachuu obboleessa isaa keessa inni kaahuudha jedhe. Rasul ammallee man kaana fi haajati akhiihi kaana Allahu lahu fi haajatihi jira. Namni gartee bakka nama dhukkubsate yookiin bakka nama cinqamee dhaabate Rabbiin hajaa isaa keessa dhaabataa jira. Wallaahi nulleen argine, Rabbiilleen arge. Waan mana kana keessa dalagamu homa fedhe iyyuu haa ta'u, Rabbiin nu hunda caalaa ta'e waan tana arge. Si galee quballee qaba. Hin dagatullee akka ilma namaa gartee yaadachiisallee hin fedhu. Laakiin waan si jaalatuuf immoo qabee si argisiiseera. Rabbiin gahee immoo siin haa jedhu. Kan tawbaa keetii si godhee, kan namni marti aayaa irraa fudhatu siif godhee, Rabbiin argisiiseetiin si haa deebisu. Ani Rabbii kiyya. ትንሽ ሙባረክ አንተ ሰላት ሰልይ ሰልይ። Gabrichi tokko wanni inni khayriin guddaan addunyaa tanarratti inni godhu gammachuu obboleessa isaa irratti yookiin qalbii gammachuu obboleessa isaa keessa inni kaahu. Yeroo inni fayyaa qabu hunda na barbaada. Hunduma natti haajoma. Akkasii miti, amma immoo taraa koo isinitti haajomee hin jira jechuudha. Kaleessa isintu na barbaadaa ture. Hadha immoo anatu isin barbaadaa jira jechuudha. Wannan isin barbaaduufis hundi keessan iyyuu bakkuma jirtanitti namni natti mufate yoo jiraate amma sirra deebiidhaan dhiifama. Itti aansuudhaan immoo bakkuma jirtanitti akka du'aa hinaa gootan wannan bareechee isin barbaadaa jiruuf guyyaan dhalle guyyaa Jumaati. Hundi keessan iyyuu bakka jirtanitti Islaama Kiristaanatu hin jenne waa tokkoon utuun isin daangessin, amantiidhaan sabaan utuun isin daangessin, hundumti keessan iyyuu bakkuma jirtanitti yeroon isin na barbaachiftan kunoo amma gaha. Yeroon isin na barbaachiftan geesseetti. Obboleessi obboleessarra, obboleettiin obboleettiirra, obboleessi obboleettiirra wanni inni barbaadu du'aa hidhaa isaatii kana jechuudha. Maaltu nu sababa? Wanni tattaafatamaa jirus wanni hundinuu sababa. Anis kanan ilmaan koo dhiisee biyya kana keessaa godaanaa jiruufis sababa guutuun malee kan nama fayyisus, kan nama dhukkubsus, kan nama ajjeesus Rabbumaa nan beeka. Garuu wallaahi kanaan dura du'aayii hin qaba. Callisiidhuma kanas ofirratti ilaalan ture. Darajaa kanan ga'an seenee amma darajaa inni keessa jiru xiqqoon sodaachisee jennaan ifaajii koo waggaa meeqaa waa hunda dhiiseen deemee yaalamuu filadhe. Wallaahi wanni kun silaa miidiyaa iyyuu bahee hin haasa'amu ture. Akka inni bahee hin haasa'amneef waa hedduu waa hedduun godhaa ture, garuu milkoofne. Kanaaf hundumti keessan iyyuu bakkuma jirtanutti amaana Rabbiiti. Maal adara? Viidiyoo namootumtan viidiyoo isinii hojjedhe miidiyaa irra jirtan yookiin immoo yaani ituma duet yoo naa gootan rakkoo maalii qaba? Viidiyoo kana duet naa godhaa. Hundi keessan iyyuu isin hin kafachiisu. Namni immoo viidiyoon kun duet godhamee si bira ga'e amaana Rabbiiti. Rabbi si haa fayyisuu jettu malee biran darbiin. Wannan isin barbaadeef kanuma, wanni isin na barbaachiftanuufis kanumaa fi hundumti keessan iyyuu bakka jirtanutti akka amantaa amantaa keessanitti akka Rabbiin naa kadhattanu, akka Rabbi na fayyisee ilmoo kootti na deebisu, mana kootti na deebisu, jireenya kootti na deebisu, du'aa'ii keessaniin akka addanaan hin baane kanaaf ani isin barbaadaa jira. Galatoomaa, ulfaadhaa, isinin jaalladhaa. Takkaa na barbaadanii dhabdanii hin beektanu, hadha isin barbaade isin dhabuu hin qabu. Hundi keessan iyyuu bakkuma jirtanutti kadhannaadhaan akkana wajjin taatan amaanaa isinitti dhaammadha. Yoo Rabbi jedhee yeroo dhiyoo keessaa bakka yaalanaan jedhames nan gahaa yoo Rabbi jedhe, inshaallah sababuma bakka hin geenya. Du'aa'ii keessanii nan dagatina isinin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Hunduma keessan Rabbii jecha isin jaalladha. Nagaatti.